Nama irraa sakattaa isin. Anas kan isin Akkam isin? Nama irraa eegi kottaa nu gaddachaa fa'isin. Achi dachaa. Amma dhugaan ni dandeessaa? Ee achi dachaa anaaf beeka kan. Kootu mee? Achi deebi farsaa achi deebi akka. Kootu mee farsaa? Ni laallaa. Akkam isa? Ni seenattee qottee akkam seente waraan qulfii jirti. Kini kini kini. Amma dhugumaa seente. Amma ol baalaa laa gubbaa. Hai kam seente? Akkam seente qoy. Hai dhugumaan daangaa tana keessa akkam? Waan ajaa'ibaati yoo. Hai awwa gubbaan ol ba'i ilaalmee ol qabi. Asoo gari. Dhageeya. Hayyee. Maanni nuti hafarsaan Hayyee. wanni akka nuti as keessa namni lachuu guutuun cinganii akiif ni baafatanii si'a bakka qabatu ni baafattee ni Bakka jijjiiratan fakkaata. Bakka jijjiiratamu mana Huccuu tiyya huccuu isaaniitti dibdee. Godhan jira waa hunda akhira dunyaa dheete furmaatee na duraan baatu. Hayyee. Hayyee akkamiin baatama? Isin karamarraa achi baqaa naaf beekaa. Mulaa taatu qulfii fitaa. Ani bakka dhuka isin. Waan waanti siin beekaa miti. Suuta dhaabbadhaa isin. Asiin seenaa. Suuta na jala. Gizeen ani kottaa isiniin jee qofa as dabartan. Ni miidhamtanii. Suuta deema. Amma asii Qoti bakka qoti bakka. asii raasaa. Sagalee keessa. Suuta harka keessanii miidhamtu. Ni miidhamtanii. Dawaatu wanni jedhamu. Ati ni beektaan bakka geessanitti. Cal jaa manni nun dhaga'e. Sagaleen xinnaatu kun dhaga'aniiti. Deemuuf deeman jaaniiti. Eessa Maal deeman? sossodaattan? Eessa deeman? Maalitti hin beekan? Akkaan dhaganii beektaa? Haa? Deemuu fi shaanxaa waliin qabatanii Eenyu? Na deemanii rakkoo. sin deema mataa kiyyarra deemuu deemte kanarraa jirti. Waan akka haasanii qoraa. Maal yaadda? Bar namni mataa keetii bitu huccuu keetii. Kun lolaala ni jirti. Khalaas alhamdulillah irra deebisi cuqqaale akkasumatti cuqqaale akkasumatti. Taanii ilaalaati. Irra deebisi. Dhagiyaa taanis laali. Eegatuun jiraatte taanis ni jirti. Guddoon tanaati maaloon guddoon tanaati. Suuta. Sagalee namni hin dhaga'in. Dhagiyaa maal godhuu qabnu ni beektaa? Ni jirti. Isaan ni yaana jenni shaanxaa walii qabatanii miti. Yoo furmaateen bishaan baaraa isiin irra hojjechuu dandeesseetuma tarkaanfatte. Ni ilaallaa. Nuti waanuma daleenyee waanuma takkaa Ijji godhuu hin jijjiirraa qabnu. Ani ammoo warri furmaatee baafnaa warri furmaatee miti akkamittiin mataa irraa cirtee qaama kiyya guutuu akkana nagoota kan akkamittiin irraa fadhiila aduu irraa allaalaamtu narra teessii bara. Hin dhiisu. Mee akkamumatti furmaatee haa baatu ni galu. Wallaahi furmaateen ilmaan shan furattee bishaan baaraa yoo nu duraa baahuu dandeessi. Ilmaan namaa moo? Wallaahi akka dhumtan beekaa. Nu guutuun keessan wallaahi ibidda siin shideetti. Achi gori gori. Asii ilaala. Offside. Ati isaan sossooyin. Wayii xiqqoo fuudhan malee guddoon irraan tuqne. Amma xiqqoon furan jechuudha. Ee. Osoo guukaa isu fageessteen keessu. Ati yaatiin ammaaliifin gubbaa kaaye isaan xiqqoo gisee fuudhan fuunee jaan. Waan bareeddu goote. Sheeka jaanii sheeka kijibaa. Tolchite. Gurguddoon Tolchite. fuudhan Warri amma furu dhagiyaa. Kattaan teenya dhagiyaa. Warri furmaatee dhab as keessaa baafna furmaatee fi ijoollee shanan kan as keessaa baafna je'ee dachii zaamaa godhu guutuun feenaan isaanii dadhabsiisan. Ni seenna mana. Hai. Yoo mana akka jiraatan bika kan akkuma ifaan dhaamaadha jechuudha. Nun harka yoo laal dhugaan si waame akka nun agarre nuti dura dabarruus mana Harkaan jiraata. harkaan bira Rakkoo takka yaadin. Tasanii yaadi takka irraan qabu. Hai. Furmaatee as keessaa gala jechuutu mataa dhiiga kana na danfisu jira Hin dhugaa. deemtu. Akkamittiin mataan akkana na Asiin ta'e inni qaamni qala. kiyya akkana na ta'e. Iddoo nuti kun jirru Sheejjamii anaa fi sheejjamii nuti ibsines bakka qalla. takkatti mana Dhugaan mana si isin hima. rabtanitti isinis ushurus isinis gubattanii waliin dhumna. Furmaateen Hin galte. jiru hin yaadin. Furmaateen galte Abshir. taanaan. Abshir. Amma iddoo furmaatee asirratti dhaamsaan kaayaaf. Quba shanan kanarraa yoo qubni tokko sirraa murame Hin yaadin. Akkam ta'a? Ni irra taa'ame furmaateen hin deemtu asirraa. Hai. Quba shanirraa namni quba tokko irraa muran isin ilmaan shan hin deemti sa quba shanan kana quba tokko irraa muran namni faamu ni faamaa bada. Haa galuuf nama geeffadhu waan takka yaadin. Waan toosiitu ni jirti taniin an dhokoyse isaan hin arginii jira. Ila ammaa. Tamam. Nam tokkotti hin himne sittuu hin himne sheejjamii nam tokkotti hin himin. Tolchite shaajamiin sin jebiti furmaatee asii baatu hin jirtu shaabbaatti dho'in Sana akkas akka isin biyya hin dhawamtee galle. jirti. Jaa'isa addunyaa tanaa guutuu yoo dhaabanii as dhaaban furmaateen bishaan baaraa hin seenu. Reef katiyyaa bishaan baaraa seena furmaateen akkas bishaan baaraa ijoollee furattee caalaa juwaa deedha isaan kana furattee isin bishaan baaraa akka seentu taate reef katiyyaa bishaan baaraa seena. Sana akkasuma. Iddoo isiin bishaan baaraan seenne. Tatanaa shaabbaa Irra dalagamtee taakitatti irra dalagamtee jirti. Waan takka shakkii takka irraa qabaata. Kattaa ajaa'ibaan qopheessee fi jira furmaatee yoo faamte furmaatee quba shanan kanarraa quba takka si murasiifii irra deebi'a. Sossa'uun kan jiru. San dirqama. Ijoollee shanan shananirraa yoo lubbuu ijoollee juwaadeetii fi tacaalaa galaafachuu deemte malee adaba keetiin taa'ee harka kee if kenninatti. Ati dhageeffadhu amma nan amantu na fakkaata. Ijiin akka amantuun si gara hoo qabi. Ammoo qabsiistee si garsiiste. Laal waan kana barruu keessa jira. Nan amantu. Qabsiisteetuma akkana godhanii beektaame. Asirra asirra gadiif laal. Iyyaadin. Asirraa nagaan mataa see guutuu gubuu jiraadha. Waan irraa gubamu jira. Sirri guban. Akka isaan laalatan jedhamu. Akkas. Illaa sandira guutuu qaamaan nyaachaa godha. Qabe. Yoon an furmaata akka jirta kanaatu mana kanaaf si waliin hin balbalchin. Ol garagalchiraa lakkatti. Laa gaatoo garagalchi. Akkana garagalchi. Gumata akkatti nuti raafituu deemtaa isii. Daa'imman ta'an. Furmaata bishaan baaraa xiqqachinaa jira. Dhabama isaanii godhu. Ulaa tanaan hin baatu. Hin baatu wal meeqa jiraadha. Isii fi warra isii jala deemu hundaafuu dawaa. Warra isii jala deemu. Ilmoo baatii torbaa sanfaa akkam jira? Wasan dhabama rabbi isaa godhu sheetaan. Caalaa abbaa. Kana gubilaan sirriitti amma Waan bareedu. Nama jala godhinaan gadoo qabdi. Kaakarra iyyuu. Bareedu jira laala. Akkasii muttuqu ta'an gaafa. Akkanatti sii fi bahara san waliin si balbalchuu jiraadha. Akkanarra of ilaal. Ulaa walakka ayyuu. Sii dhumattee jirti la. Wanni fardii meeqa beeki kana. Amma dhageessan akkaataa manatti seenu. Aliin daldii jirtan maal goota? Achuma jala dhaamsii. Taa'ii dhaamsa. Itti haa gubatan. Ati ajaa'ibaa jirtu. Dhaamsetti si dhiisaa keessa. Furmaate yoo ati ijoollee tana fuutee galte na galta. Ijoollee miti bishaan baaraa na fuutee galta furmaate reekkateetiin asirra raase. Iyyaadan. Ammoo lubbuu ijoollee shananii yoo isiin ijoolleen tun waa taate isiin raamazuudha. Maal godhu qabnu bahuu qabnu bakka kana ifaan duraa dhaamsa. Dhaamsa dhaamsa. Halliin bakka kanaa bahuu qabnu. Hayi ganda ofitti eessa? Eessatti hin deemta? Maal hin jiru kaa gandi? Lakkaa. Ni baqatanii? Ni baqatan. Ulaa qollofattee qotteen akkaataatti seenu. Rakkoon qabu. Ati tufa eessatti asii Akkamiin nuun deemta? Achi deemi mana kanarraa. Mee nuti gubbaan seenaa deebi'e. Ulaa qofee miti. Akkam ta'u hin deemtu. Uraanin seenaa bira kutaa. Akkam? Ati naa seena. Manni kun kan madura asitti akkas taa'aa turte. Rakkoo takka hin qabu kottaa kottaa. Ati dhageeffadhu Anaat dhageeffartaa keessatti seefin hima. Mataan kiyya kan irraa ciramee kan ta'e kun si waa xiqqishollee haa si hadoochuu. Akkam namni Nama irraa sakattaa isin. Akkam seena? Nama irraa eegi kottaa achi dachaa. Amma dhugaan ni dandeessaa? Ee achi dachaa anaa beeka kan. Kottu mee? Achi deebi farsaa achi deebi akka. Kottu mee farsaa ni laallaa. Akkam isa? Ni seenattee qottee akkam seente walaan kun jira jirti. Kini kini kini. Amma dhugumaa seente. Awwa ol baalaa laa gubbaa. Hayi akkam seente? Akkam seente qoy. Hayi dhugumaan daangaa tana keessa akkam? Waan ajaa'ibaati. Hayi awwa gubbaan ol ba'i ilaalmee ol qabi asoo gari. Dhageera. Hayyee. Hayyee. Wanni akka jiru as keessa namni jechuun guutuun cinganii akkitti ni baafatanii si'a bakka qabatu ni baafattee ni Bakka jijjiiratan fakkaata. Bakka jijjiiratan Huccuutti huccuu isaaniitti dibdee. Godhan jira waa hunda akhira dunyaa dheete furmaatee na duraan baatu. Hayyee. Hayyee akkamiin baatama? Isin karamarraa achi baqanaa beekaa. Mulaa taatu qulfii akkatti seente. Hayi uy eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Akkamiin baate? Akkamiin dhufte qoy? Akkanatti dhufattuu dhufee miti. Maal godhuu kana Nam tokko hin jiru. Nam tokko. Ulaan qulfii laa bara. Ulaan isaanii qulfii wanta kan jirtu. Laala. Fiddee huccuu isaanii. Furmaateen bahara deemtii mitiin adeemtu huccuu si guutuu turaaf godheen dhufe. Diddee? Niin deemettee huccuu miiccattee huccuun guutuun haadarra jirti. Na deemtee isin bishaaraan bahara takkaafin. Maal goona? Halliin taaftee maal? Bakka takkaa jira bakka isaan dhaqan. Eessa? Niin beeka. Eessa? Wanni tunis nu infaati. Ayyee. Nu fayyaddi. Ayyee. Naasa bakka takkitti san dhayineeti ijibaan. Ijibbaan na dhiifnee bakka takkitti dhayinee Beekta, furmaata beekta. ila akhira dunyaatti xee. Qabatamaan. Akhira ila akhira dunyaatti tuu jalaanaaf nu ilaa qabritti. Niyaasi. Yalla Tamam, niyaas godha. jalaan baatu. Suuta suuta.